السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمار كفوني كوجمتوتا دعوتوتا عشان كدرتو. إجا كوجمتوتا دعوتوتا كينيا أرى مشا باقي كواليتي تاتي بريدو تكسيني كوني دفني مشا سومالي جتودا. إجا كم بيكمو مشا سومالي نمرتي دوبا كينة تك مرجع تانكنا نمرتي روما كنا بيكمي جرا جتودا. سنراك إجمو سبسكرايب كتشون غير channel كينة تدفودا وروني channel كينة كنا حراتاتا سبسكرايب كتشون غير channel كينة تكونتا وروني مو معاملة كينة تاتني مو تهريو تكيسنيف شير كودا سنينجرا كوجمتو تراوتو تكينا أمان أكمارجا جرتان كيس كوني مشالين كوني مشا بوليس كينة جمالي مكادا وركم كم ساديا فارس جرام مكادا جريني هذه منا إسا ساديا فارس جرام تي ميشان ساني كنا فكاتة جودا وتكينا غير بلد دي مين جرام ميشان ساني شير لايك سبسكرايب جودا نسيلي اور بربادة يو جراتان كلاتي بالبلتاني نبرة أرجع جودا لتنجي جودا وتكينا كنا فكاتة هذا فيديو كنا مجين توران شير لايك سبسكرايب جودا رافضنا إيجا أكمارجا جرتان كان عشان بيسو إيجالتي جرتي جودا هريون يوسين راك إيجامو شير لايك وشوكوفا كنا بتشامتي أرومي أقول تكيس بكين نوجه سنة هنجرو لكوسب بالبلاكين فولا channel screen كده ترى أرجعتن جتودا كنا فاجأ رماتا كنا وجين تورتاني سنين جنة عشان قتي مشالي كنا تكون تكوسين بيسفتي أني مو كاميرا ماني تودا نسيبالين ترى جتودا هاي راوت تكينا أكمل كتان كنا كارير وجين إسني تبني روان جرو ميشا أبريتنا ساريا فانوس كنا أكمل كتان كنا دولا مني كنا فكاتة جدا تكينا شير لايك سبسكرايب جورا نوجا جبي سونو رافتنا أكمل كتان كنا كيسة اللي مسابة ببريدو تكلم كبا كوني مو إدو شير في إدو فتا كيسة درجة سني كايتاني أكمل كتان كنا بربالي كل ماني أسيت مو إدو بربالي مستواتي كم كوني اللي أكاسمتي باك فتا درجة سني كايتاني جدا تكينا دولا منكم بكلام توجتاميتي ولتي والبرا nama jechuudha asitti immoo iddoo uffata itti fannifatanii ni beeytanii haarawa miti yoo namni haarawa jiraate jecha ibsina abbaan immoo meeshaa ofii keessaa laallatu banee haala kanaan agarsiisa malee yeroo hedduu nu biratti hojjetama meeshaan sumaalee nu biratti baratamee jira jechuudha daawwatta keenya akkuma argitan kana asitti illee algaatu jira daawwatta keenya algaa hedduu bareedaa ta'edha viidiyoon akka inni jirutti sirriitti mul'isu hundumaafuu kaameraan keenya gara mara xiraatiin qabu isiniin jechuu barbaadite asitti kun akkuma argitan kana ibsituu fi dhaamsituu qaba oliif of gochuu dandeettanii asitti immoo achumatti sokkeetti qaba akkuma sanitti bakka chaarjara itti sakkaattan jechuudha algaa keessanirra osoo hin ka'iin osoo chaarjara bakka deemtanii hin soqiin achuma irratti bakka sokkeetti qaba akkuma argitan kana asitti immoo firaasha jira firaashni akkuma argitan kana firaasha kwaalitiidha gatii firaash kana qarshii 16 garuu firaashni qarshii 28 jira daawwatta keenya firaashni 16 kunis bareedaadha warri dandeettan 18 28 haga barbaadanii firaasha kwaaliti ta'e bitachuu dandeettan jechuudha daawwatta keenya akkuma argitan kana masaabota hedduu qaba masaabota hunda waan banee xiqqoo duubatti sana yaalaa jedheera warritan kana masaabaa habbaa sadii qaba waan barbaadan as keessa dalachaastanii naqachuu dandeettan uffata diddiqaa jechuudha innuyyuu waa baay'ee fuudha jechuudha daawwatta keenya asitti lakkuma san gamanalleen kumudinoon waan hundaa taguuttatte jechuudha daawwatta keenya masaabaa lama qabdi kumudinoonuyyu hedduu babbareeda algaan sumaalee jechuudha hedduu bareeda dizaayinii hedduun ajaja hedduu biraa qabna hundaayyuu yeroo baay'eetti tokko tokko isaatiin haala kanaan isin agarsiifna jechuudha tartiibuma abbaan naa qopheessaadhaan qopheessine isin agarsiifna hedduu babbareedanii kun asitti illee masaaban direesingii gubbaarra gara olaanu jiru wanta xixiqqoolee keessa naqachuudhaaf haalaan kam mijaa'edha gara gadhaanti immoo waan barbaadan keessa naquu dandeettan jechuudha asitti illee masaaban isa shaatariidha akkuma argitan kana shaatarii kwaalitii eeggateen hojjetamee qaxxamameefii jira itti fayyadamni isaa hedduu kanamatti toluudha akkuma argitan kana balbala guddaa immoo lama qaba gatiin direesingii kana qarshii 30 daawwatta keenya algaan $75 70 gatiin isaanii kana fakkaata asitti immoo biffee qabanii biffeen tunillee nu bira baratamtuudha biffee tana qofa osoo hin taane meeshaa nu biratti argitan kana qofa osoo hin taane meeshaa kamiyyuu qabattanii dhuftanii nu dalagaa weettan nuti isinii dalaynee isinii geessuudhaaf qophiidha jechuudha daawwatta keenya isinii geessuudhaaf yoo jennu asirratti wanta isinti himuu barbaadu biyya kamuu yoo taatan meeshaa isinii geessuu dandeenya garuu immoo gatii tiraanspoortii makiinaa akka kafalatu abbama meeshaa nurraa bitate malee nuti meeshaa gurgurra malee makiinaa ofii keenya natsaa akka geessinu miti kan hubachuu qabdanii gara keenya gisee dhuftan jechuudha nuti wanti isinirraa barbaadnu tokko hin jiru fakkeenyaaf namoonni tokko meeshaa gisee namaaf dhiyeessan gatii dadhabbii kiraa manaa wanta akkas jedhee namoota taqabbalantu jira ni beeyna jechuudha garuu immoo meeshaan keessan yoo nu bira turellee kiraa manaa nama tokkollee asiin durallee gaafanneen beeynu amma achillee hin gaafannu gatii dura itti waliigallee gaafa qabdii kentanii guyyaa itti waliigalleetti isinii baafna kifiyyaa dabalaa tokko malee kiraa manaa malee jechuudha kana hubattanii aashaan akka dirfilattanii dhufuu qabdanii isinirraa ka eeggamu nuti meeshaa kana hedduu walitti gurgurree kan warra hin jirrellee dhiyeessina meeshaa mana keessatti xiqqaa kana fa'a garuu tiraanspoortii as keessatti baafne san tokkollee gaafataa hin jiru ka gara mana keessanii ittiin fe'attan qofa jechuudha baasanii isin qabdanii asitti immoo tuyyuu meeshaan kuni
meeshaan kun immoo daawwattoota kennaa meeshaa obboleettiin xayyibaadha. Xayyibaan intala baaleeti jechuudha. Daawwattoota kennaa meeshaa mana keessaa saadii afaanuus hin qabdu waan ta'eef keessatti walitti hojjannee jechuudha viidiyoo kana. Akkuma argitan kana firiijii hedduu bal'oo taatedha. Ol dheerinni isaattuu iyyuu akkasuma miti malee dalga isaatitti kiftatii qaba. Iddoo meeshaa isinii fuudhuu danda'udha jechuudha. Firiijii kwaalitiidha yoo ifaan bareellee yeroo dheeraadhaaf turuu danda'udha jechuudha. Gatiin firiijii kana yeroo ammaa kanatti qarshii 45 galee jira. Asitti immoo maashina uffata miicuutu jira. Maashina uffata miicuu kiiloo 16 daawwattoota kennaa warri kiiloo 9 kiiloo 8 naa bitatan kiiloon 9 kiiloon 8 uffata miicuu hin danda'u. Akkamitti akka isin hubattan hin beeku malee kiiloon 9 8 waa xiqqoo kaasnii wantoota xixiqqoo yoo miicite malee waa xiqqishuudha. Sijjamar hin barbaachisu jechuudha. Kiiloo akkasii bitachuun kiiloo 16 18 kana yoo bitattan isiniif mana keessaniif gahaadha jechuudha. Amma kun 16 maashina bareedaadha. Kana fakkaatu isiniin jedha daawwattoota kennaa meeshaan obboleettiin saadii meeshaan obboleettiin xayyibaa gara baalee deemee jira jechuudha. Meeshaan kunillee isillee majliisa qabdi meeshaa mana keessaa qabdi tokko isaatiin isinitti agarsiisa. Share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuun irraanfatina. Warri meeshaa bitatu barbaadan lakkoofsa bilbila kennaa taampinaalee irra gana oduu viidiyoo ni jira viidiyoo jalattis ni jira waan ta'eef fudhattanii gara keessatiin dhufuu dandeettanii gara waasaappitiin koottan dubbisaa isiniin jedha. Isin keessummeessina. Asittis akkuma argitan kana makashashaa qabdi obboleettiin teennaa saanii zirgii maxxabashaa isa guddaa ta'edha daawwattoota keenya akkuma argitan kana maxxabashaan kun guddaadha akka viidiyoo irratti xiqqoo isintti fakkaatu kana miti. Hayyee daawwattoota keenya akkuma argitan kana meeshaan obboleettiin akkuma itti fufetti jira yoo kaameraan sirriitti mul'isu baate malee asitti illee maandajaa akkasara qabdi maandajaan kun qarshii 900 kaisiidha itti biteen jechuudha yoo dabale majannee isinitti himna baalli xiqqaaf guddaa qabdi akkuma argitan kana keessatti immoo mastaaxabatu jira yookaan immoo meeshaa harka irratti dhiqatan mastaaxaba kwaalitii ta'edha kun akkuma argitan kana jookii xankaarraa fi kassaa bakka saamuna irra kaa'atan qaba. Wanni kun mastaaxabaan kun aynata adda addaatiin jira. Aynata kanaan filadhee biteefii jira. Asitti immoo distii abbaa 3 hinaafii jiran jettee irtisiini ani mootu birrii distii abbaa 4 ishii keessatti gatii isii waliin dubbanneen arganna abbaa 4 godheefii jira. Kun akkuma argitan kan distiin tun xankaaraadha jechuudha. Daawwattoota keenya meeshaan obboleettiin akkuma itti fufetti jira. Haga dhuma viidiyoo keenyan wajjin tura. Masoobii immoo dhiifama daantolee seeraan tintiramne viidiyoo keessatti akka isin dabbarre seeraan itti direechi agarsiisaa wayita geessu irratti asitti immoo burcuqqoo shaayii haarawaa dhufte jechuudha. Hedduu bareeddi burcuqqoo shaayii tuni kaameraan garuu dhagaa hin jenne sirriitti isin mul'anne fakkaata. Kwaalitiidha hedduu xankaaraadha hedduu bareedduudha. Kun akkuma duuba kaartoon irratti argitan kana isaan xiqqanii jirratti footoo kaasanii ni bareeddi jechuudha. Asitti immoo obboleettiin teennaa albee guddoo fi albee xiqqoo meeshaa xiqqaallee qabdi. Asitti immoo saanii saarbisii warqaammaa daawwattoota keenya sagaleen qofallee naqabeera dhiifama isiniin jedha daawwattoota keenya sagaleen kiyyoo sirrii isiniif hin dhufin. Akkuma argitan kana cilfaa karuuzaa kaawwaxii adda addaan jechuudha. Cilfaa karuuzatu xiqqaaf guddatu jira. Haala kanaan binnee qopheessinee fi jirra inni kun immoo tuka daabboo yookaan immoo biddeena ittiin qopheeffatan jechuudha. Asitti immoo masoobii biddeena guddaa isa ta'ee fi gaggamalamee qophaa'ee daanteelii isaa wajjin akkuma argitan kana kun daanteelii isaa wajjin daanteelleen bal'aa isa ta'edha daawwattoota keenya itti bitamee fi jira jechuudha daawwattoota keenya isa bichaa miti saadiyaan obboleettiin teennaa saadiyaan jedha dhiifama saadiyaan haadha meeshaa sumaalee sanii isiin xayyibaadha haati meeshaa kanaa xayyibaa intala baaleeti jechuudha. Akkuma argitan kana majliisa qabdi majliisni isii kun sintu mul'ata jedhee abdii qabaa hedduu bareedaadha akkuma filannoo isiitiin hojjannee qopheessinee fi jira majliisa kaaree 6 qabdi jechuudha kaareen 6 kunoo kana fakkaata. Meeshaan keenya sirriitti waan isin bareedneef iddoon itti viidiyoo hojjannu rakkoo qabaa inshaalla gara fuulduraatti kanallee sirreessine faagoon akkasii dhufna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.